Yeroo mana hidhaa turan immoo biyya keessaa fi biyya alaati deeggarsa isaanii deeggarsa maatii isaaniif godhaa turani. Waa'ee waraana Raashiyaa fi Yuukireen har'aa guyyaa 100ffaa guutees isinitti himna. Saganticha kan isiniif dhiyeessu Anzaala Lamtaaddisaati. Waldhibdeen gumii waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itiyoophiyaa erga dhalatee kan bubbule ta'us ji'a Ramadaanaa bara 2022 hordofee qocolloon hooggantoota hojii raawwachiistota gidduutti akkaan hammaatee karaa miidiyaalee hawaasummaa ibsamaa tureera. Gaaffii hawaasa musliimaa danuu kan ta'ee fi yeroo dheeraaf osoo hin gaggeeffamiin kan ture yaa'iin waliigalaa majlisaa tibba darbee guyyoota 4f hoteela Sharatin Addisitti taa'ame murtoowwan hedduu dabarseera. Kana malees yaa'ii kanarratti gumii waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itiyoophiyaatti pireezidaantii ta'uun waggoota sadan darbaniif tajaajilaa kan turan Muftii Hajii Umar Idrisii fi itti aanaan isaanii Dr. Jeelaan Kadir akkasumas barreessaa ta'uun tajaajilaa kan turan itti gaafatamummaa isaanii irraa kaafamaniiru. Bakka isaanii ammoo Sheek Hajii Ibrahim Tufaa pireezidaantii, Sheek Abdul Karim itti aanaa pireezidaantii akkasumas Sheek Nurraddiin Daliil barreessaa ta'uun muudamuu yaa'ii gaggeeffame irratti ibsameera. Murteewwan darban kunneen garuu miseensotaa fi hooggantoota koree hojii raawwachiistuu duraanii biratti fudhataman arganne. Ilma Muftii Hajii Umar Idris filannoo haarofti gaggeeffame boorumtaa isaa yaa'ichi beekamtii majlisaa hin qabu murteen darbe seeraan ala nu birattis hawaasa birattis fudhataman qabu jechuun karaa miidiyaa hawaasummaa ibsa kennan. Waayilli keenya Hayimaanota Shannaa fi namoota dhimmicha irratti dhiyeenya qaban gaafatteetti. Hayyuun seenaa Ibrahim Mulushawaa korichi hirmaachisaadhaa kanneen jedhan keessaati. Kana kan murteessan tokkoffaa miseensotadha. Koree hojii raawwachiiftuu ulamaa haaraa miseensota 15 of keessaa qabu hundeeffameen jechuudha. Kanneen hafan ammoo boordiiwwan torbanuu kan keessatti hirmaatanidha. Korri waliigalaa 50 ida'u tokkodha. Seerri isaa ifadha. Kanaaf seera qabeessadha. Sadarkaa tokkoffaan filannoo walitti qabamuu kan kennu pireezidaantichaafi. Isaan yoo hin mijanneef yookiin ammoo yoo didan garuu bu'uura miseensonni kora waliigalaan dhiyeessaniin itti aanaan isaanii walitti ni qabu. Kanaaf itti aanaan isaanii Dr. Jeelaanidha. Hojii bu'uura seera tokkollee kan hin qabne kan hojjetan muftii fi hordoftoota isaaniiti. Kan ammoo kan hojjetan maal gadi feddu jechuudhaan malee naamusaa fi seeraan miti. Akka seeraatti mootummaan gidduu seenuu hin danda'u. Qaamni kamiyyuu hoogganaa musliimotaa filachuu hin danda'u. Haa ta'u malee wanti mootummaa irraa eegamu sirna kabachiisuudha. Fakkeenyaaf murtee dhaabni kamiyyuu murteessu qaamni hin kabaju jedhu yoo jiraate seeraan gaafatamuu qaba. Miseensa koree hojii raawwachiiftuu kan duraan turanii keessaa tokko kan ta'an Sheek Ahmed Awwal Said seera qabeessummaa korichaa irratti gaaffii kaasuun ammallee hoogganaan Muftii Hajii Umar Idris akka ta'an himu. Kora waliigalaa kan jedhamu maali? Tokkoonadha. Ani immoo ittiin hirmaanne. Kora waliigalaa kan jedhamu hundi waliigalee mari'atee yoo mallatteessedha. Qofaatti adda baastee namuma qarmattii sassaabdee qaboo yaa'iidhaa mallatteessinu tokko sharree kaan yaamuudnu jechuun sirrii miti. Nuti kan jennu ulamoonni biyyattii irraa walitti qabamanii irratti mari'annee tokko taanee gara filannootti adeemnuudha. Qofaatti ba'anii tokko kaasanii kaan muuduun musliimota Itoophiyaa kan bakka bu'u miti. Muftii Hajii Umar kan gaggeessan isaaniin hoogganame malee majlisni lama akkamiin jiraata? Amma humnaan wanti ta'u hin jiru mariidhaan yoo ta'e malee. Majlisicha keessa gareen lamaan jiraachuun osoo beekamu garee tokkicha adda baasuun muuduun sirrii miti kan jedhan Sheek Ahmed gareen lamaan kunis Suufii fi Salaafii jedhamuun akka adda baafaman kaasu. Ibrahim yaa'ii jalqabaa Sharatanitti taa'ame irratti ulaamaawwan 26 yoo ijaaraman 13 Suufii 13 ammoo Salaafii bakka bu'uun ture jedhu. Gidduuma ammoo oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Pireezidaantii Joo Baayiden ajjechaa qawweetiin raawwatamu furuuf Ameerikaan meeshaa waraanaa humnaa olaanaa qaban ugguruu qabdi jedhan. Baayiden bakkeewwan baay'een Ameerikaa keessaa dirree ajjechaa ta'aniiru jedhan uggurri yoo hin danda'amnellee umurii meeshaa waraanaa akkanaa bitachuuf eeyyamamu 18 irraa 21tti ol butuu qabnaa jedhan. Pireezidaantii Puutiin hanqina dhiyeessii midhaanii sababa waraana Raashiyaa fi Yuukireen gabaa addunyaa irratti mudate xiyyeeffannoon ilaaluu qabu jedhan hoogganaan gamtaa Afrikaa Maakisaal. Maakisaal qaala'insa gatii midhaan irratti Afrikaa keessatti mudate irratti dubbachuuf Raashiyaatti kan imalan kaleessa ture. Har'a immoo Soochitti waliin mari'ataniiru. Raashiyaa fi Yuukireen biyyoota 140 midhaan nyaataaf oolan gabaa addunyaaf dhiyeessan keessaati. Naayijeeriyaan kaampaanii boba'aa dhiyeessu mootummaan hoogganu Nigeria National Petrol Corporation jedhamu jimmoo daddabarsa boba'aa Morookoo keessa darbuun gara Awurooppaatti ce'u akka ijaaru jalqabuuf eeyyama kennite. Biyyootni Awurooppaa dhiyeessii boba'aa isaanii guuttachuuf hirkattummaa Raashiyaa jalaa bahuuf boba'aa Afrikaa barbaadaa jiru. Sararri boba'aa kun boba'aa gara biyyoota Afrikaa 15 fi Morookoo akkasumas Ispeenii fi Awurooppaatti dhiyeessuuf gargaara.
Aangawoonni Naayijeeriyaa magaalaa Leegos mootorsaayikilii Okaadaa jedhamuun beekaman tajaajila geejibaa kennaa turan mootummaan saamaman 2,000 ol ta'an caccabsuu jalqaban. Tajaajilli geejibaa mootorsaayikilii magaalaa Leegos keessaa dhorkamee turus irra deebiin babal'atee yakka gurguddaafis sababa ta'eera jedhamee ture. Kan itti aanutti yoo ceenu qondaalonni koongirensii biyyaalessaa Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaa fi Jawaar Mohaammed tibbana gara Ameerikaa fi Awuroopaatti imaluun dhalattoota Itoophiyaa ala jiraatan waliin wal arguuf akka jedhamu himamaa jira. Imalli isaanii kun sagantaa galataaf kan jedhu ibsameera. Itti gaafatamaan waajjira KFO Obbo Xurunaa Gamtaa imallichi akka dhuunfaatti ta'uu himuun gaaffii siyaasaa hawaasa biraa ka'uuf garuu akka KFO'tti deebii akka kennan beekamtii kennineerraaf jedhan. Turtiin isaa waliin goone kunooti. Imalli miseensota olaanaa paartii keenyaa kuni haala lama sadiin deebi'uu danda'a. Tokkoffaa hooggantooti kuni mana hidhaa turanii yeroo mana hidhaa turan immoo biyya keessaa fi biyya alaati deeggarsa isaanii deeggarsa maatii isaaniis godhaa turanii marsaa ammaa kana keessatti imala ammaa kana keessatti lammiilee biyya alaa jiran galatoomaa jechuudhaaf barbaadaniitu deemaa jiru. Lammaffaa waamichi kan godhameef dhuunfaa isaaniiti. Sadaffaa paartiin keenya beekaa adeemsa isaanii kana imala isaanii kana beekee immoo maayinni tokkoffaa dhimma dhuunfaa isaaniitiif namoota kun deemuu hin danda'u. Lammaffaa immoo bakka namooti kun argamanitti KFO jira. Gaaffii KFO ilaalchisee ka'u yoo jiraate jedhee deebii kennuudhaaf hin danda'u yaada kennuudhaaf hin danda'u jenneetu irratti mari'annee beekamtiin kennameeraaf. Haalli imala isaanii kana biyya alaa yeroo deemanu namoota dhuunfaa wajjin immoo garee wajjin immoo haala kamiitiin marii gaggeessu isa jedhu wanti irratti murtaa'e hin jiru. KFO'tti wanti irratti murtaa'e hin jiru garuu bakka isaan argamanitti gaaffiin fi yaadii KFO ilaalchisee qabu hoo jiraate jedhe deebii kennuudhaaf akka jiru beekamtiin kennameera. Haaluma kanaan kan raawwatameedha. Kanaaf kun ifa ta'uuti danda'a. Gaaffii keessaniif baay'ee galatooma. Dhimma keenya ittaanuutiin waraanni Raashiyaa fi Yuukireen erga jalqabee har'a guyyaa 100ffaa isaati. Doonbaas keessatti Raashiyaan olaantummaa akka fudhataa jirtu himti. Zeeleniskiin immoo injifannoon kan keenyaa jedha. Dheengaddaa UN gabaasa baaseen immoo waraana kana keessatti namoonni 1000 ol akka ajjeefaman ibseera. Biraanuu Gammachuu. Moo'ichi kan keenyadha. Humnoonni Yuukireen hidhatan asuma keessa jiru. Uummanni biyya keenyaas asuma keessa jira. Kunoo Yuukireen irraa diina qolachaa guyyoota 100 lakkoofsisneerra. Ammas irra deebi'een jedhaa moo'ichi kanuma keenyadha. Galanni Yuukireeniif. Pireezidaantii Yuukireen Volodoomiir Zelenskiitu garee isaanii waliin waajjira pireezidaantii kan magaalaa Yuukireen walakkaatti argamu fuuldura dhaabbatanii waraabanii viidiyoo gadhiifame keessaati. Pireezidaant Zelenskiin waraanni kun jalqabamee guyyaa lammaffaa gaafa guraandhala 25 waajjira isaanii bakkuma kana dhaabbatanii ture. Ergaa harkaan kenninu diina keenya dura dhaabbanna malee jechuun kan dabarsanii ture. Yeroo sanatti akka biyya gadi dhiisanii ba'anii fi biyyoonni warra lixaa waamicha taasisaniifi turan. Inni garuu yeroo sana ani meeshaa waraanaan barbaada malee karaa fi bakka itti baqatan hin barbaada miti jedhe. Arras guyyaa 100 booda Zelenskiin achuma jira. Waraannis itti fufeera. Gama Raashiyaatiin garuu guyyaa 100ffaa waraana kanaa ilaalchisuun wanti jedhameen jiru. Miidiyaan biyyattii tokkollee waraanni kun guyyaa 100 guutuu isaa hin dubbanne. Kun ammoo sababa malee miti. Osoo waraanni kun hin jalqabamiin duraa xiinxaltoonni miidiyaalee beekamoo biyyattii irratti dhiyaatanii Yuukireenin to'achuuf guyyaa muraasa Raashiyaa gaafata jedhanii turan. Faallaa kanaan miidiyaaleen Yuukireen keessa jiran garuu dhaadannoo guyyaa 100f diina dura dhaabbatanii qolachuu jechuun gabaasaa oolaniiru. Raashiyaan yeroo ammaa baha Yuukireen irratti xiyyeeffachuun cimsitee aleelaa jirti. Ministeerri waraanaa Yuunaayitid Kingdom akka jedhutti Raashiyaan bakka murteessaa gama baha Yuukireen jiru Donbaaskiin qabachuuf lola taasisaa jirtuun milkaa'utti dhiyaatteetti. Guutummaatti Donbaaskiin to'achuuf garuu ammallee torbanoota 2 gaafachuu danda'a kan jedhame yoo ta'u baasii guddaa fi hanga eegame hool humnoota Raashiyaa gaafateera. Raashiyaan ammoo kaayyoon opereeshinii kanaa saboota kutaa bulchiinsa baha Yuukireenitti argaman Daaneeskii fi Laawuniskii keessa jiraataniif eegumsa gochuu akka ta'e ibsuun kanas yeroo itti milkaa'an akka ibsitu himteetti. Lammiileen Yuukireen akkuma waraanni kun jalqabeen biyyaa baqachaa turanis daa'ima waraanni jalqabee guyyaa lammaffaa dhalate dabalatee biyyatti deebi'aa jiru. Garuu magaalaa waan hedduu keessaa barbadaa'etti deebi'aa jiru. Haati daa'ima guyyaa 100 Viktooriyaan Yuukireen maal fakkaattu keessatti daa'imni kee guddata laata jedhamtee gaafatamtee akkas jette.
our country is really good. Maybe it's biyyi keenya baay'ee gaariidha. Tarii garuu daa'imman keenya magaalaa bareedduu, karaa bareedaa fi biyya bareedduu keessatti akka nuuf guddataniif gatii kaffaluu qabnu nu barbaada ta'a. Amma biyyatti deebineerra. Uummata biyya koo kanaan galatoomaa jechaa ammas cimina Ukraine itti fufsiisaa jechuun barbaada. Jaarmiyaaleen idil addunyaa gurguddoon waraana Raashiyaa fi Yuukireen guyyaa 100 lakkoofsa kanarratti yaada isaanii kennaa oolaniiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti qindeessaan dhimma Yuukireen Amiin Awaad waraanni kun hanga ammaattis ta'e gara fuulduraatti abbaa injifatu hin qabaatu. Kanaaf nuti nagaa barbaanna jedhan. Daaraktara Jeneraalli Koree Fannoo Diimaa Addunyaa Roobert Maardiinii ammoo miidhaa waraanni kun qaqqabsiise ibsuufillee ulfaataadha jedhan. Manneen jireenyaa fi barnootaa akkasumas hospitaalonni manca'aniiru. Lammiileen nagaa gidiraa hamaa keessa darbuuf dirqamaniiru. Lubbuun hedduunis badee maatiin hedduun gargarafaniiru jedhan. amma oduuwwan ispoortiin isinitti hima. Taphataan Arsenaal Alexander Lacazette kilabicha gadhiisee akka ba'u mirkanaa'e. Taphataa kana Michael Arteetaan akka turu barbaadus waggoota 5 booda gara kilaba isaa duraanii Liyoonitti bilisaan deebi'uuf murteesseera. Arsenaal taphataa sarara duraa Man City Gabriel Jesus mallatteessiisa jedhamee eegama. Manchester Cityin falmii jabaa Liverpool waliin bara kana taasisee waancaa Premier League mo'ate. Taphataa sarara duraa jabaa malee galchiiwwan 100 lakkoofsee ture. Bara dhufuuf Guardiolaan qophii xumuraa jira. Taphataan Borussia Dortmund Erling Haaland paawundii miiliyoona 51 Man City galuun barameera. Haaland bara 2021 fi 22 kanatti taphoota 25 irratti galchii 23 lakkoofseera. Taphattoota sarara ittisaa Premier League Ingiliziif yaaddoo ta'uun isaa waan hafu miti. Morkataa Man City jabaa kan ta'e Liverpool ammoo kan ammaa caalaa jabaatee dorgommii bara dhufu irratti argama jedhamus taphataa isaa murteessaa Sadio Maanee dhabuusaa ibsamaa jira. Maaneen qoodan bahadheef beekamtiin naaf malu kilabicha keessatti naaf hin kennamne jechuun akka gadhiisu ibseera. Bayern Munich taphaticha mallatteessisuuf dhumarra akka ga'eetu himama. Liverpool taphataa ga'umsa guddaa qabu kana eenyuun bakka buusa kan jedhamu ammallee gaaffii ta'us Villarreal irraa Danjuma fi akkasumas Bayern Munich irraa Serge Gnabry mallatteessuuf waliin dubbataa jira. Gama biraan Manchester United taphataa isaa cimaa fi paawundii miiliyoona 89 mallatteessise Paul Pogba bilisaan dhabaa jira. Pogbaan Juventus waliin miindaa waggaa paawundii miiliyoona 8 walii galeera. Juan Mata, Jesse Lingard, Matic, Eric Bailly, Juan Bissaka, Cavani fi Alex Twanziben taphattoota bara kana kilabicha gadhiisanii baay'ootaan waliigala taphattootni 12 ta'an leenjisaa haara Erik ten Hag jalatti akka hin barbaadamne barameera. Bakka isaanii Barcelona irraa Frank de Jong, sarara ittisaaf Joshua Timber Ajax irraa akkasumas Darwin Nunes sarara duraaf Benfica irraa mallatteessuuf yaalaa jiru. Chelsea abbaa qabeenya haaraa argateera. Garuu taphattootni akka Jorginho, Kante fi Mason Mount kilabicha keessa turuun hin baramne. Romelu Lukakuun gara Munich yookaan Inter Milan deemuun mala jedhama. Gareen Steven Gerrard, Aston Villa, Philippe Coutinho Barça irraa Diego Carlos Sevilla irraa mallatteessiseera. Luis Suarez bilisaan Atletico Madrid irraa gadhiisee Aston Villa gala jedhamee eegama. Umarratti ministeerri poolisii Afrikaa kibbaa biyya isaaniitti yakka ajjechaa fi jeequmsaa kan dabalee jedhan Beeki Chele ji'ootni 3 bara kana lammiilee Afrikaa kibbaaf kan jeequmsaa fi ajjechaan guutamedha jedhan. Namootni 6,000 ol ajjeefamanii kan bara darbee yoo ilaalamu 20 caalma argisiiseera. Namootni 3,000 ol ta'an ammoo ji'oota 3 darban keessa ukkaamsamuun butamaniiru jedhan. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo har'aaf qopheessinee asumarratti xumuramee jira. Saganticha kan qopheessi Biraanuu Gammachuu ture. Kan isiniif dhiyeesse immoo Anzaala Lamtaa Addisaati. Torban gaarii qabaadhaa isiniitiin jenna. Odeeffannoo dabalataa marsariitii BBC Afaan Oromoo mil'adhaa nagaan tura.